Waaqa nama hundaati. Waaqa nama hundaati. Maaliif nama ka jedhamu Yesuus Kiristoos yoo qooda nama taa'eef waaqa qaba jennee itti amanna ammallee. Bara walii galee bakka sana kun qabdu. Yesuus waaqa ni qabu moo hin qabu? Ni qabaami? Ni qaba. Waaqayyoon isaa eenyu? Fooni qooda uffatee fooniidhaan abba. Aboo sigaa fi warra sibiila dhiisuu Maaf sodaattu isin yoo akkas jennu maaliif? Guyyuu foonuma jechaan namni sibiila hin jiru namuma fooniiti. Ati nama siguma hundi keenyaa'u nama fooniiti. Waan siin jee. Iyesuusin adda bir kanarra Iyesuusin namas waaqas kenna qoodaa mannuuf kana hin dagatin jedha. Kana fiidiyoon siin jedhe matsaafla hin jiru hin fiddu rakkata. Waan siin jee Yesuus Kiristoos waaqa ni qabu moo qabu jennaan eeyyee ni qabanaan jette. Waaqni isaa eenyu? Kuno isin ibsee mi bennaati. Aboo na ibsi. Aboo deebisi please. Ani waaqayyo waaqa nama hundaati. Waan jedhe Yesuus waaqa ni qabu moo qabu raan si deebi'a. Tokkoyyuu hinjira jedhe gaafate. Hinjiru. Waaqayyoon waa hunda danda'a. Yesuus waaqa ni qabu moo qabu. Kana olii wanti isin eeyyee ni qaba jedhe ka. Eeyyee jedhe ka. Ni qaba jedhe. Ni qaba. Fooniidhaan Waaqni Yesuus. Waaqni isaa san kami? Waaqni isaa kami? Waaqni isaa abbaa dha moo? Yesuus Kiristoos namummaa isaadhaan waaqa hin qaba. Namarraa haasa'u jirra boo sibiilarraa seexanirraa jinniirraa haasa'utti hin jirru bara siyaasarra. Waan jedhe Yesuus Kiristoos waaqayyoon isaa abbaadha moo ilma moo hafuura qulqulluu? Waaqasa Yesuus Kiristoosin qooda foona uffateef waaqaan isaa waaqa tokkicha. Waaqni tokkichi Yesuus san Waaqni tokkichi Yesuus waaqayyoo kan koo jedhu san waaqayyoo kami? Waaqayyo ardiif samii ka uume isa tokkicha. Kami tokkichi san hafuura qulqulluu maqasa waame Yaahweh ilma Yaahweh yaa jedhush Yaahweh waaqasa. Mara kata yoo deebistee yoo kanatti sa'amaaf hidhaboo goobazii kiyya. Amma isin hin galleere waaqa Yaahweh isin jedhee isin deebisee bire. Irra deebee si gaafadha. Atiin dura si gaafadhame. Ati waaqa ni qabda moo hin qabdu? Nan qaba. Waaqayyoon nama kan kee qofa eenyu? qooda taa'eef hin qabu. Waaqayyoon kan kee eenyu? Waaqayyoon kee abbaa ilmaaf hafuura qulqullu. Gooba sadeen kanaatoo waaqayyoo keetii meeti? Abbaa ilmaaf hafuura qulqullu. Yaa. Sadeen kanaatu waaqayyoo kan keetii miin jedhe eeyyee jedhe ka. Eeyyee jedhee bire. Sadeen kana Waaqayyoon